Sallallahu alaihi wasallam. Waasili itti fufi. Bismillaahi jedheen jalqaba adeemsa Arrahmaan Irrahiimitti isinii aansa. Alhamdulillaahi Rabbi faaruun kansaa kanirra nu kaa'e daandii qajeelumsaa osoo nu jallise hin qajeellu tasa. Galata galfachuun baay'ee barbaachisa. Galata galfachuun baay'ee barbaachisa. Mootii hunda caalu galanni kan isaa Rabbi haqa qabda tanaafin si faarsa Rasuula aalamaa nagayaan itti buusa jaahiliyyaa irraa kan nu baase isa akka isa hordofnu Rabbitu nuuf ibsa sallallahu alaihi wasallam jechuu heddummeessaa faayidaa guddaa jira akkas jechuu keessaa faayidaa guddaa jira akkas jechuu keessa. Rabbi ofii jalqabee malaykaatti aansa yaa warra amantan nagayaatti buusaa hunda caalaa guyyaaf halkan jum'aa keessaa assalaatu ala nabiyyi jedhaa deddeebisaa ni dhagayaa baraa nu jalaa deebisaa sinqii haa godhannu rabbittii ni geessa haadhaaf abbaan kiyyas haa taatu fidaasa haadhaaf abbaan kiyyas haa taatu fidaasa. Assalaamu alaikum ummata barakaa salaama wal fuunaa wal qabannee harkaa jibbaan haa dhabamu jaalala jaarrakaa rabbiin nu haa godhu warra afaan takkaa rabbiin nu haa godhu warra afaan takkaa. Sunnaa jala deemnee wal jibbaa dhiifna kaa islaamaaf qabsoofnee akka geennu bakka islaamaaf qabsoofnee akka geennu bakka. Irraa achi goraa ahbaashaaf mushrikaa jarri diinii keenya hin jaallattu haqaa dhara deeggarteetii awwaaluudhaaf dhugaa isiif dhugaan dhara dharri immooyyuu haqaa yaa obboleewwan koo fagootti irraa maqaa jaalalleen godhannu warra munaafiqaa aduwwiidha jarrii rasuulaaf khaaliqaa nu wal haa jaallannu muslimtoonni dhugaa awliyoonni rabbii wal jaallachuun haqa awliyoonni rabbii wal jaallachuun haqa. Jaalala yoo jedhan tokkoof lamaa miti gosa hedduu jira gosa hedduu jira hedduu bifti siitii fakkeenya abbaa kee haadhaaf ilma niitii hunduu bakka qaba adduma addatti ta rabbiitu dursa ta khaaliqa keetii ergasii itti aansi ergamaa isaatii yoo dhandhamuu feete mi'aa iimaan keetii halaawaan iimaanaa mi'aa fi dhandhamtiidhaan dhandhamii ilaali achi keessa jirti. Mee hundinuu kadhaa booyaatii Rabbitti akka nu badhaasu jaalala ofiitiin ergamaa isaallee akka jaallannutti akka waan hojjannus nurraa jaallatutti hangafti jaalalaa jaalala Rabbiiti inni nuuf haa kennu jaalala ofiitii inni nuuf haa kennu jaalala ofiitii. Ergasii itti aansi ergamaa Rabbiitii haqa nurraa qaba nabiyyuun rahmatii alayhi salaamu alayhi salaati wa lattaabi'in hunda hordoftootii wa ala taabi'in hunda hordoftootii. Yaa ergamaa haqaa qabsaayaa amantii Makkatti dhalattee godaante Madiinatti bashannanaaf miti sababa amantii Islaamummaaf jettee baatee gatte maatii Islaamummaaf jettee baatee gatte maatii. Ah yaa rasuula rabbii nabiyyuun rahmatii osoo na hin argin naaf yaaddofte ati jetteetii lallabde yaa rabbii ummatii maqaama kee. Maqaama kan kee rabbiin haa faarsu sirriitti seenaan kee hedduudha way dubbiidhaan dhumti baga naaf ergamte gammadeera sitti alhamdulillaahi rabbi faaruun kan kee rabbi faaruun keetii nagaa nagaaf rahmata kee nagaaf rahmata kee naaf buusi kaa itti rahmatal aalamiin alaa ambiyootii na dhaqqabee jira. Na dhaqqabee jira seenaan jiruu keetii rakkoon si mudate ergamuu kee irratti waa himameen dhumu galmaaya seenaatti waa himameen dhumu galmaaya seenaatti. Sitti wal jijjiirte aduwwiin rabbiitii dabarsite obsaan rabbiin siif tumseetii alhamdulillaahi ol ta'e diin keetii fidaa kee haa ja'an haadhaaf abbaan kootii anis lubbuun tiyya isaan qofaa miti anis lubbuun tiyya isaan qofaa miti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا سلام يا سلام يا سلام، ما شاء الله تبارك الله، فتح الله عليك بركات بين السماء والأرض. وباية namatti tola wallahi walaloo ajaa'ibaati rasuula rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka ajaa'ibaatti ibsite. Rabbiin si haa barakachiisu, rabbi siif haa dabalu siin jenneerra. Ulfaadhu, barakadhu, rabbiin si haa tiksu. Hafidakillah. Hafidakillah. Hedduu namatti tola. Baarakallahu fiiki. Qalamni kee haa margisu siin jedheera. Maashaa Allah. Maashaa Allah. Rabbi siif haa dabalu wallahi. Ya salaam. Gobes. Hayyee. Follow godhaanii yaa jamaa namoota akkanaa ijoollee dandeettii qaban akkanaa kana jajjabeessuu qabdan wallahi. Jajjabeessuu qabdan. Ni galee. Waalleetti daddarbaa jajjabeessaa waan qabdaniin jajjabeessaa ijoollee akkanaa kana namoota waan danda'uun wantinaa jedhudha tattaafatu warra dhiiraa haa ta'u warra shamaraa waan danda'uun warra waa barreessee gurra uummataatiin ga'uudhaa yaalu. Hunda isaanii jajjabeessaa. Baarakallahu fiikum. Hundayyuu jajjabeessaa. Salaamu alaikum obboleessa kiyya. Waggaa keenya kunoo akka fiiga guyyaani rabbiin kan koo guddaan siif haa kennu fayya. Naaf jiraadhu abdii koo nagaa yaan naaf turii. Alaa khayril khalqi Mustafa al-Mukhtaari. Akana ya salaam ya salaam. Kunoo yaa uummata kiyyaa yaa kan na dhageessan kan bahaa fi biyya. Sinnaa fageessu kaa nagaa rabbii kiyyaa. Assalaamu alaikum obboleewwan kiyyaa. Waggaa keenya kunoo akka fiiga guyyaani. Rabbiin keenya guddaan nuuf haa kennu fayyaa. Ay, jedha. Alhamdulillahi qabna rabbii keenya gooftaa jabaa guddaa namaaf baasu beenya. Asitti nu neeyne jarri jara keenya galanni kan rabbii kan gaaliqa keenya. Ajaa'iba dubbiin kan gaaliqa keenya kan ol baasa garii gabbuusa fageenya. Rabbi haala keenya nuuf laaffisi amrii. Alaa khayril khalqi Mustafa al-Mukhtaari. Rabbiin na badhaasee jireenya mijataa yeroo dheeraan ture hafuura kutata. Namnu hargaa kiyyaan nyaara isaa bubbutaa haala kiyya laalee galiin na jeegata. Salphaatti sin geenye isa maatti goota misgaanaa eeggabaa ulaa lamaat geeta. Shukriin isaan xiqqaata barinni shakuurii. على خير الخلق مصطفى المختار. أيام قال عدلين كزان قدمو يا قرآن ربي كلاما قديم kan jireenyi gaariin si keessatti argamu bubbuleera barrii si dhiiseera namu kara hunda malee hojiitti ni kamu ayyaa jecha rabbii yoomsiin kan bulamu silaa jiruu keenya gamuuf situ deebisirii. على خير الخلق مصطفى المختار. رب يا بولادين بقلما والقر ثم الحمد لله رب قلت. Gooftaa obbolaa gaarii bakka yuutti naaf kenne kan islaamummaa malee sababa biraan gamne kan gandaa kan gosaaf gandaan naannoon nu jidduutti hin argamne kan gurraa wal dhageenye dur argaa wal hin beeyne kan wal geenye kan wal beeynes wal hin beeynes rabbiin haa hunda isaanii. Rahmatummaa geessanaanii nu milkeessi duniyaa diini. Irra fammoo laatameerri mee uummanni shakkiin qabu tap tap gogochuu baannaani. Dhugaa qabus garuu hojii irra turaani garuu adda baafna meeqa akka jirani. Wanni ittiin adda baafannu ni jira jechuu takka yaadanii. على خلق محمد فرقت رحمتاني. Har'a addunyaan guutuun adliidha rakkataa. Rakkoo duniyaa akhiraa quraana furmaataa gaafa kalimaan isaa ta'u seera bulmaata. Har'a yoo himamuu jarattiin ulfaata. Akka waan dura ta'een dabarree fakkaata. Ta'aa dhufe sichis ta'uudhaaf jiraata waan taamuu qabu nuu taanaan nuuf laata. Rabbitti maaltu jabaata kennasaa geessaa garannaani. Caalaa khalqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Isinitti dheeresse dhiifama gaa. Jazaakumullah khair. Baarakallahu fiika, maashaallah, tabaarakallah. Hin dandeessa, maashaallah, sirri dandeessa. Rabbi siif haa dabalu. Baarakallahu fiika. Ati ofii kan keeti kan barreessite qabdaa? Ee, ka ofii kiyyaas ka ofii kiyyaa hojjedhes niin qaba. Inshallah gara fuulduraattis immoo hojjedha jedhee yaadaa jira inshallah yoo rabbi jedhe. Maashaallah, Rabbi siif haa dabalu. Jabaadhu, hin dandeessa dhugaa dubbachuudhaaf dandeettiin qabda. Rabbi siif haa dabalu. Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtanii fiih. Barakallahu fiik. Amiin amiin inshallah. Jazakallah khair inshallah. Rabbi isin haa gargaaru hayyee. Fadhaa galatooma. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa jamaa, gurbaan tokko gurbaa wahii akkamitti arguu dhabe? Gurbaa guyyaa dhiyoo takka mana Abdii Raggaasaatti nashiidaa jedhe tokko. Nashiidaa raayyaa jedhe san. Eenyu gurbaan sana mee naa fidaa qabaate? Gurbaan sun eenyu mee namni beektan? Wallahi maqaa isaan hin yaadadhu.